Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari waliifi waloon marmaari falmii saba kee baraari. Harka funee akkam jirtu daawwattoota keenya. Nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha. Hayyee guyyaa irraa qophiiwwan babbareedoo qabannee isinii dhiyaannee jirra. Amma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Hayyee daawwattoota keenya guyyaa har'aa immoo akkuma mala keenya uffata godina kan Wallaggaadhaanii bareennee dhufnee jirra. Egaa akkuma maleeffannaa keenya uffata aadaa kan godina Wallaggaatiin faayamnee dhiyaannee kan jiru mee Wallaggaatti maal faatu argama? Wallaggaa waan baay'eetu argama. Jalqaba garuu Wallagga jechuun isa har'a guyyaa isa ammaa kana Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Horroo Guduruu Wallaggaa fi godina Qellem Wallaggaa. Qellem Wallaggaa kan Qellem Wallaggaa Dambidolloo jennu, Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee, Wallagga Lixaa Gimbii fi Horroo Guduruu Wallaggaa Shaambuu isa jedhamudha. Wallagga keessatti wantoota baay'eetu argama. Fakkeenyaaf jalqaba irratti yeroo kaasuu barbaannu Wallaggi biyya goototaati. Biyya Abishee Garbaa, biyya Oliiqaa Dingil, biyya Abdiisaa Agaa fa'aa. Waan baay'ee waamuu dandeenya. Nyaata gosa aadaa kan akka ancootee, cumboo, cororsaa, cuukkoo, caccabsaa wantoota hedduudhaan addatti beekama. Kan biraa immoo wantoonni isaan ittiin kan Wallaggi kan ittiin beekamu warqiidha. Warqiin sadarkaa biyya keenyaa keessatti iddoo muraasa duwwaatti kan argamu. Wallagga keessatti galii biyya keenyaa fi kan baay'ee galchaa jiru. Itti dabalees maaliin beekama? Bunaan baay'ee beekama jechuudha. Bunni Wallaggaa baay'ee filatamaa fi baay'ee jaallatamaa kan ta'e galii yookaan dinagdee biyya keenyaa biyya alaatti ergame akka addunyaatti iyyuu sadarkaa sadaffaadhaan kan biyyi Itoophiyaa kan isheen ittiin beekamtu. Bunni iddoo guddaa qaba. Bunaanis baay'ee beekamti jechuudha. Gidduu kana bifa sooshaal miidiyaa irratti uffanni aadaa akkasii kana baay'ee namoonni baay'een uffataniitu agarsiisaa turan. Mee maaliif fidetta? Egaa irra deddeebiidhaan baay'ee argamaa jira. Ayyaana guddaa kan Oromoodhaan dhiyaatu wayii yookaan immoo guddaa isa kabajamaa ayyaana akka ayyaanaattis kan ilaalamu ayyaana Irreechaallee akka fakkeessutti torban kana sooshaal miidiyaa irratti baay'ee qabateetu kan jiru jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma isinis argaa jirtanii uffanni aadaa Wallaggaa sooshaal miidiyaa irratti baay'ee bifa haaraa fi bifa ajaa'ibsiisaa ta'een godinni hundumtiyyuu uffatee yeroo inni itti bifa suuraadhaanii wal biraa kan dhaabachaa jiru argaa jirra. Sunis sababii maaliifi bakkoota adda addaatti yeroo ammaa kana lubbuun namaa tasa babbadaatti jira. Naannoo Gimbiitti ganda Toleeddoo jedhamutti namoota lubbuu amma kanaatu dhume jedhanii jibbiinsa Wallaggaa irraa sababa qabanii fi namni baay'een nama gocha sana raawwate yookaan immoo yakki sun nuuf qoratamu jechuurra yeroo itti Wallagga maqaa balleessantu argamaatti jira. Suni yaada dogoggoraadha. Namni lubbuun isaa bahe yookaan immoo sanyiin yookaan gosti lubbuun isaanii bahe mootummaanis ta'e miti mootummaan qoratee nama yakka hojjete kan seeratti dhiyeessu baay'ee isaanii akkasitti. Akka kanatti utuu dubbatameeti yaada gaariidha yookaan immoo yaada sirriidha jenneeti nuti kan yaadnu jechuudha. Akkasumallee kanaan dura lubbuu namoota baay'eetu ba'aa ture. Namni tokko yookaan immoo godinni tokko qofaarratti xiyyeeffannaan guddaan akkasii yeroo kennamu arginee hin beeknu. Kanaafidha nutis yaada kana kan kaasne lubbuun nama kamiyyuu du'utti namni kamiyyuu hin gadda nutis gama keenyaan hin gaddina jechuudha. Nama hundumaadhaaf gaddu yoo ta'e gaddu lubbuun hin filatamu. Tiira inni tokko yeroo du'u callistee kan biraan yeroo du'u immoo gaddu yookaan boo'uu qofa osoo hin ta'in lubbuu hundumaadhaaf walqixa yoo birmatame yoo. Inni jettellee baay'ee yaada namoonni baay'een irra deddeebi'anii dubbachaa jiran maalidha? Kan naannoo Wallootti namni dhume konkolaataa taataarra nama harcaasanii kan meeshaadhaan nama fixan kan viidiyoodhaan argamu namni baay'een akkas ta'eera hin jenne. Kan inni Wallaggitti maqaa balleeffamaa jiru kun immoo jetteedha. Wanti qoratamee adda bahee hin jiru. Yoo ta'eyyuu godina tokko yookaan warra akkasiit akkas godhe jechuu mannaa yakki kun nuuf qoratamu tokkotti fooyyee yaada bareedaadha jenna. Daawwattoota keenya ogeessi kaameeraa keenya Amaanuweel Waaqturaa
walaloo gabaabaa waa'ee Wallaggaa irratti kan xiyyeeffate isiniif qabatee dhufeera. Amma dhumaatti nu dhufa. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Warra garaasaaf jedhee tasannaqne ilillee bakka gootota malee yartuun ittiin biqillee warra roorroon jaallanne diinas ofirraa qolu warra jaalala beeku fincirris irraa tolu. Warra kabaja beeku yoo deemtes karaa nagaa warra duuban deebine yoo fedhes karaa lagaa warra safuuf aadaasaa isaan bukketti eegamu warra warqee fi bunaa qabeenyaanis beekamu warra takkaa dagatee diinaaf hin saaqne hulaa waaqaaf lafti amaneetu biiftuufaat achi bulaa warra lixaattiin jedhu akkamiin lixa taatii biiftuun dhufteen dhaabne iyyuu karaa sanaan nuuf baati galatoma. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Amaanu'eel Waqturaa nuuf qindeessite akka baay'ee gammadan abdii guddaa qabna. Eeyyeen egaa akkuma beekamu Oromoon biyya kana ijaaruu irratti sadarkaa jalqabaarra jira. Eenyu akka Oromoo biyya kana ijaaruu irratti lubbuu isaa of kennee lafee isaa bakkoota lola adda addaa hamma biyya keessaa biyya alaa deemuudhaan eenyu caalaa biyya kana ijaareera. Garuu fakkeenyaaf Wallagga keessaa namoonni biyya kanaaf oolmaa gurguddaa oolan jennee kan kaasnu addatti fakkeenyaaf Horra Guduruu Wallaggaa Injiinar Ayyaanaa Birroo kan jedhamu bara 1930 keessa yuunivarsiitii biyya Xaaliyaaniittidha kan inni deebi'ee babbarachaa ture. Maal godhee kan amma yeroo ammaa kana kiiboordii yookaan immoo sirna barreeffamaa afaan Amaaraa kan gara kompiitaraatti jijjiiree nu kana godhee gumaacha kana biyya Itoophiyaa jedhamtu kanaaf kan akkas godhe jechuudha. Egaa uummata Wallaggaa oolmaa akkasiillee uummata namaaf ooluu danda'udha. Uummata jaalalaatillee biyya jaalalaatis jechuu dandeenya. Lola guddaa Adwaa jedhamee isa beekamu keessattillee karaa godina Wallaggaa keessaatii Abdiisaa Aagaafaa lolaan immoo achuu irrattillee gahee guddaa kan taphatanidha jechuudha. Fagoon jedhiin yuunivarsiitii Dambidolloo irraatti barsiisaa kan ta'e yeroo dhiyoodhaa asitti nama diroonii hojjechuudhaan bu'uura tokko biyya kana keessatti yeroo jalqabaaf diroonii nama biyya kana keessatti hojjetedha jechuudha. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Daawwattoota keenya amma immoo gara qophii keenya isa taateewwan torban kana ta'e irra haasofnu irra geenye jirra. Eeyyee torban kana keessa taateewwan adda addaa keessumaa waa'ee aartii Oromoo wal qabatee taateewwan tokko tokko ta'anii jiru. Isaan keessaa eebba fiilmii Shakkii jedhu tokko eebbifamee ture giddugala aadaa Oromoo keessatti. Fiilmii tokko hojjechuun dadhabbii guddaa qaba, baajata guddaa nama gaafata, yeroo nama fudhata, namoota hedduudhaan kan fiilmiin hojjetamu. Namni hojjetaan yookaan immoo namni fiilmii kana barreesses coba aartii Oromoo keessatti gahee tokko waan baatee fi guddaa ulfaadhu jennaani. Haa ta'uti garuu namoota bakka sana deemanii yaada isaan eegasii erga fiilmii sana ilaalanii booddee ogeessonni aartii adda addaa yaadni isaanitti kennan maalidha? Wantoonni dogoggorri xixiqqaadhaa hamma gurguddaatti dogoggoramuu hin qabne baay'een kan ogummaa isaatii yookaan immoo kan sadarkaa fiilmii aartii Oromoo kan hin madaallee jechuudhaan komii xixiqqaa hamma gurguddaatti komatanii jiru. Qulqullina kaameeraatiin wal qabatee daayirektarummaatiin wal qabatee taatota yookiin aaktarii warra hojjetanii wal qabatee xiqqoo komiin irratti ka'ee jira. Namni fiilmii kana barreesse gara fuulduraatti immoo kan kana caalaa cimu abdii guddaa qabna. Namoonni gara fiilmii kanaatti dhufaa jiranillee dogoggora waan akkasitti xixiqqaa akkasii amma gurguddaatti ogeessota baay'ee qabna. Isaaniin mari'atanii hojiiwwan kanaan dura hojjetame ilaalanii sanarra dhaabbachuudhaan hojii kanaan dura hojjetame caalu qabatanii akka isaan nyaatanii asumaan ergaa guddaa dabarsinaaf jechuudha. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Egaa itti dabaluudhaanis akkasuma akka miidiyaa garaarraatti dhageenya nus yeroo hundumaa yeroo mana laphee keenya keessa akka jiru nutis akka yaadannutti torbeen kun torban goota keenya aartist Haacaaluu Hundeessaatis jedhamee dubbatamaa jira jechuudha. Eeyyee Hacee Obbiraa dhabuun keenya amma waggaa 2 deemaa jirra. Torban amma keessa jirru immoo torban inni itti ajjeefamedha ture. Waan baay'ee nama gaddisiisuu fi onnee uummata keenya keessaa yoomiyyuu hin baane yaadannoo bara baraanuu keessa godhee deeme jechuudha. Haa ta'uutii immoo yoo isa dhabneeyyuu hojiiwwan inni hojjetaa ture
bifa aartiidhaan gootummaa isaatiin bifa garaagaraadhaan wanti inni irratti hojjetaa turre itti fufsiisuudhaa fi Hacaaluu Awwaard kan jedhamu yeroo isaanitti qopheeffamee filannoo irratti dhiyaatee aartistoota gosa aartii isaan hojjetaniin warra sirbanii warra diraamaa hojjetan bifa garaagaraadhaan dargaggoota Oromoo warreen aartiitti bobba'anii jiran yeroo isaan ittiin jajjabeessanidha waan ta'eef asumaan ergaa nuti qabnu uummata Oromoo aartistoota kanaa filadhaa jajjabeessaa nama jaallattan nama hojii gaarii hojjete saba kanaa waan gaarii hojjete nama jettan filachuudhaanii akkasiin jajjabeessitanii irra caalaatti qophicha akka baay'ee akka bareedutti hundumtuu gahee mataa isaa irratti yoo qabaate baay'ee namatti tola. Yaadatta yoo ta'e yeroo darbee Liizaa Awwaard irratti kan dorgomaa ture namni Oromoo ta'e namni bilbila qabaatee namni filannoo sana irratti hin hirmaanne jiru akkasitti namana garuu haa ta'uuti isaanii dogoggora ofii isaanii uumanii wanta qabatamaan taanee fi waan barbaadamu waan ofii isaanii fedhan waan nuti filanne otoo hin taane waan ofii fedhan godhanii jiru. Amma immoo waan keenyadha nutu ofii keenyaati hankeenya ofii keenyaa filanna waan ta'eef iyyuu namoonni baay'een achirratti lallaafuu dhiisanii filachuu duwwaa otoo hin taane guyyaa badhaasaa kanaas immoo akka isaan itti argaman asumaan ergaa guddaadha. Qophii kana irratti argamanii akka miidhagsan akka bareechan gamanumaan ergaa keenya dabarfanna jechuudha. Egaa kanatti dabaluudhaan immoo qophiin kun akkasitti bareedee miidhagee akka dhiyaatu dhalootaa dhalootatti illee darbee dhalootni hundumtuu yaadachaa akka hafu gochuudhaan qophii kana warra qopheessan namoota hundumaaf galatoomaa jechuu barbaanna. Keessumaa immoo qophii kana dadhabbii guddaadhaan warra qopheessan keessaa haadha warraa isaa maatii fi obboloota isaa akkasumallee hiriyoota isaatiin galatoomaa jechuu barbaanna karaa miidiyaa keenyaatiin ergaa kana dabarfanna jechuudha. Hayyee kan biraa immoo torban kana akkuma beeknu bokkaan baay'ee roobaatti jira. Qorraa baay'ee dhaamota lolaan gurguddaa iddoo adda addaatti baay'ee rakkoo guddaa uuma. Daa'imman illee maatiin akka isaan of eeggatan bakka isaan deeman akka isaan itti tiksan ofii isaaniif immoo yoo hin danda'amu ta'e haala qilleensaa ilaalanii akka isaan deemanii ergaa akkasii dhaamna. Nuti immoo dhaabbanni keenya dhaabbata daldalaa fi industirii walii fi shaayii baala shaayii yeroo inni oomishaatti jirudha. Kanaafuu qorra kana keessa maal akka isaan godhan ergaa dabarsinaa fi shaayii waliif akka isaan dhuganii asumaan ergaa dabarsinaaf jechuudha. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Daawwattoota keenya qophii isiniif dhiyeessinee qabannee dhiyaannetti baay'ee akka gammaddan bohaartanitti abdii guddaa qabna. Amma immoo dabareen kan gaaffiif deebiiti. Gaaffiif deebii keenya har'aa keessatti immoo suuraa ilaalamee kan maqaa nama sanaa deebifamu jechuudha. Nu waliin tura. Suura kana baruun baay'ee ulfaata garuu nama kana irraa hubachuun immoo hin danda'amu yookaan wallaaluu waan hin danda'amneef Alii Birraa bara dargaggummaa isaatti jechuudha. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Nama baay'ee jaallannuu fi kabajnu seenaa isaallee yeroo hundumaa yaadannu aartistii keenya weellisaa Eebbisaa Addunyaati. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Mohaammed Salah taphataa Gibsii yookaan Ijiptii kan amma garee taphattoota Ingilaand keessaa garee Liverpool keessa kan taphatudha jechuudha. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Atileet Siifan Hasan. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Nama guddaa fi nama jabaa barreessaa akkasumallee gaazexeessaa Isaayyaas Hordofaati. Waliifi waliin marmaarii falmii biyya kee baraarii. Daawwattoota keenya qophii qopheessanitti guddaa akka irraa barattan akkatti gammaddan abdii guddaa qabna.
Egaa daawwattoota keenya qophii kana isiniif qopheessine guyyaa irraadhaaf qabannee dhiyaanne gara goolabuutti finneetu jirra. Qopheessitoonni qophii kana Anaanduu Geetaachoo, Anaasteer Kennesaa, ogeessi kaameraa keenya Amaanu'eel Waaqtoraa ture. Torban qophii biraatiin amma walitti deebinutti nagaan tura. Waliifi waliin marmaari falmii biyya kee baraari. Waliifi waloon marmaari falmii saba kee baraari.